Ani nama durba ta'uu kee adda baafachuu barbaade jedhee mana isaatti waama jechuudha yookiis gosaatti waama. Namni kamiyyuu eessas jiraatu, hanga qabeenyaa kamiis qabaatu, sadarkaa beekumsaa kamirrayyuu jiraatu, jiraachuuf waan barbaadeef fedhe argachuuf bu'aa bayii uumaan nuuf kennite darbuun dirqamadha kan hin jedheef, wanti nuti of keessatti gaaffannu yookaan fedhii agarsiisnu akka barbaannu dubbannuuf dubbannee qofaaf kan argannu himni. Faallaasaa garuu sochiif tattaaffii dhamaatii kallattii garaa garaan fiiguun nurraa eegama. Keessummaan keenya har'aas seenaa jaalalaa hiriyaa isaa jalqaba shamarree onnee isaa boojite bifa akkamiin akkaataan inni itti argateef murtoo hiriyaan isaa fudhate maal akka ture kaasuun nuuf jalqaba. Ani seenaa jaalalaa keessatti kan hin beeku mucaa amma as Naqamte kana barsiisaa ta'ee nama Shaambuutiin dhalata, nama Shaambuuti. Mucaa kana ammuma argee ammuma jaallate. Tokko amala ishee irratti, lammaffaan akkaataa itti namatti dhufeenya ishee yookaan namaa wajjin walii galtee isheen qabdu sana yookaan isin namaaf jaalala isheen namaaf qabdu sana hubatee, kana argee itti gammadee, kana wajjin bultii ijaarrachuutu anarra jira jedhee itti amanee mucaa kana ofitti butuu jalqabe. Hanga fedhe namni walitti siqu wal jaallatu garaagarummaan dirqamadha. Ta'us garuu namni kamiyyuu jaalala dhugaan hanga booji'amutti yoo qaqqabe garaagarummaan hanga hin qabaatu, ulfaatinas ta'ee danqaa hin qabaatu. Jaalala dhugaatti seenuun wal jaallachuuf wal malee ilaaluun kan biraa dhaga'uu dhiisuun ni mul'atu. Kanaaf ture akka taajjabaan keenya himutti hiriyaan isaa shamarree ijaan arge miilluu qofaan jaallate argachuuf hedduu dhama'us, hedduu dhamamuun dirqamatti ta'e, boodarras shamarree hiriyaan taajjabaa keenya jaallate dhamaatiif yaada isaa ilaaluun booji'amaa fi deemuu, jaalala isaas gara simachuutti deemuu jalqabu taajjabaan keenya hima. Mucaan kun ergaa kanaan booda inni yaada isaa yookaanis yaada isheedhaaf yaada of keessaa qabu isheedhaaf dhiyeesse. Isaan booda ergaa dhiyeessee fi booda yeroo duraatii fi ayi lakki, ati hiriyaa koo miti, ani hiriyaa tokkoon qabaatteen, ayi rakkina hin qabu, ani deemsa kee labaabasii kee yookaanis hojii kee argeen, akkaataa itti walitti dhufeenya namaa wajjin walitti qabdu argeen, bor bultoo kootiif hin taati jedhee yaada kana siif dhiyeessee. Innaan kanaan booda maalummaa koo amantee bultii walii wajjin ijaarrannaan jettaa. Ati nama barnoota lafa fageenya irra deemeedha yookaan hojiidhaan ramadame immoo nama iddoo biraa tureedha. Amma kana keessatti maal koo amantee anaanii na jaallachuu dandeessee jette. Garaagarummaa umuriitu jira isa caala. Inni umurii waggaa 10 dursa. Isheen kanaan booda gaafa inni dhiyeesseedhu maal jedheen, nama anaan olii taasisuu danda'a. Umurii koon olii ani qixa kee ta'uu hin danda'u ittiin isheen. Innaan kanaan booda waliin dhiibne. Itti inni jaalala isaatti jabeesse namoota itti naquu jalqabe jechuudha. Otuu kana jiru mucaa booji'achuu jalqabe. Egaa ofitti madaqsuu jalqabeen booda mucaan sun jaalala barsiisa sanaatiin qabamte jechuudha. Ta'us garuu hiriyaan taajjabaa keenya jaalala shamarree jaallate dhamaatii yeroo baay'ee boodarras eeyyamamummaa ishee kenniteetiif akka simatteen kan himes taajjabaan keenya, boodarra garuu hiriyaan taajjabaa keenya shamarree jaallateef yaadni inni qabu dhamaatiif deddeebii gaaffii jaalalaa isheef dhiyeessaa ture xiiqiin akka guutamu waan isa taasiseef, jaalala dhugaa isa keessatti waan hin turreef shamarree jaallate bakka jireenya isaa kutaa kireeffateetti waameen. Ta'us garuu shamarreen inni jaallate yaadaaf wanta isheerra ga'uu danda'u tilmaamuun gaaffii isaa osoo hin fudhatiin haftee, deebii ishees akkasitti hima taajjabaan keenya. Otutti mormitu jaalalli isaa dhufee ishee dhaale. Boori ani barsiisan maqaa guddaa qaba waan ta'eef ani heerumuun koo haadha manaa barsiisanaan jedhu miti kan jedhutu itti dhagahame jechuudha, sadarkaa barnoota sana ilaaltee itti gammadde jechuudha. Akka taajjabaan keenya nutti himutti hiriyaan isaa dursa jaalala eenyummaa fi amala ishee shamarree argii jaallate waan isa deddeebisteef jaalalaaf bakka isheef kenne dhawwateeni, innis irra deddeebii waan dhama'eef kiyyoo inni qopheesseef keessa seenuu diduun ishee caalmaatti irra deebiin akka jaallatuun taasise. Jaalala dhugaanis akka booji'amu akka isa godhee hima taajjabaan keenya. Jaalala dhugaan akka jaallatuuf isa kakaasuun kan himu taajjabaan keenya, gaaffii shamarree inni jaallate gaaffii gaa'elaa waan tureef. gaaffii ishee akka guutu taasisuu hima. Ergaa kanaan booda tole jetteeni booda walitti siquu jalqaban. Ergaa walitti siquu jalqabaniin booda ani si ilaaluun qaba yookaanis ani nama durba ta'uu kee adda baafachuu barbaade jedhee mana isaatti waama jechuudha yookiis kosaatti waama. Isaan booda mucaan kun hin daxxe. Gaafa isheen daxxu mucaan kun maal goote? Tension yookaan yaada inni keessa keessa jiru argattee, namni kun anaan na bal'eesse, namaa ganna godhee bakkeetti waan na dhiisuufi an gara keessa nama kanaa hin daqottee mormite, ittiin mormite jechuudha. Hin didde. Garuu jaalalli isaanii maal ta'eera? Itti jabeesseera inni barsiisan sun. Ilaa, ani jaalalli biraa hin uummadhu, na baastus na baasuu baattus mucaama kana kaadhimachuuf fudhadheen biyya bahee biyya abbaa koo fudhadhee galaa. Innaa kanaan booda isheen maal argatte? Deemsa keessa dubbannaa isaa yookaas yaada isaa argatte jechuudha. Wanta inni amma gochuuf jedhuu fi wanta inni fuula duratti gochuuf jedhu maal goote? Inni ilaalte jechuudha. Hin madaalte barsiisa san. Gaafa madaalte jettu inni kaayyoof karoorri isaa maaloodha? Akka jaalala jalqabaati. Akka jaalala jalqaba isa isheedhaaf dhiyeessetti inni mucaan sun sababa fuula qabduu fi mucaa kana miidhee yeroof itti fayyadame mucaa kana karaatti hambisuuf ture. Isheen garuu hiriyoota baay'ee qabdi. Hiriyoonni ishee baay'een maal ta'an? Gorsa dhaga'uu dhiisanii akka argan hakiimittis, barsiisaattis, hojjetaa mootummaa, naggaadee kan ta'anitti siqanii kan bakkeetti hafanii, kan qoraan laga dhaqanii qoraan cabsanii gurguran baay'ee isaanii argiteetu kana ilaalte, an kana keessa galuu koorra ani durbummaa koo qabadhee du'uu naa wayyaa kan jedhu murteeffatte isheen. Innaan kanaan booda namtichi barsiisaan jaallate kuni amma kana keessatti hin dhimne. Baqa murtuu murteeffate jechuudha. Na baastus na baasuu baattus mucaa kana wajjin du'uun qaba. Innaan kanaan booda jaalala kana itti fufan. Ergaa itti fufanii jedhaniin booda hin deemamee wayyaa bituufi barbaade, hin keessumsiifne isheen. Birritti kennuu barbaade, hin keessumsiifne. Maal barbaadde isheen? Bultoo boriitiif adeemaarti. Inni maal gochuu barbaade? Birrii dhangoomsuuf ture. Ani otuun mana hin dhaabbatiin hiriyaa koo harkaa qarshii hin fudhu kan jedhu murtoo murteeffatte isheen. Murtoo inni lammaffaanii, otuun hiriyaa koo dhaqee gaa'ila koo wajjin xumuree maatii isaa maatiin koo walitti otuun dhufin hiriyaa koo kan harkaa saantima fuudhee hiriyaa koo kana ittiin boru saantima kanaan na ga'oomsurra an birreenis uffataanis hin goonfamu. Kabajaanii ani mana abbaa keetii olfinaan dhufee achumatti bor kabajamaa akka nafu, dhalli koollee gammadaa akka haftu, atillee akka gammadaa haftu, maatiin kee akka gammadaa hafanii fi anaan ammumallee na fudhu sokki malee anaaf ati kiiskoo gallee haasawnuuf hin tamacha'utti. Jaalala bu'aa ba'iin guutame, yaada waliif faallaa osoo deemanii mo'annaa shamarree hiriyaan taajjabaa keenya jaallateen gara bultootti kan seenan hiriyoonni taajjabaa keenyaa boodarra garuu oduu fi jettee jettee namoota isaan gidduu seenuun jaalala bu'aa ba'iif qorumsaan dhufe firii tokko argamsiise diiguu hima taajjabaan keenya. Ergaa bultoo uummatanii booda jette gidduu galee jechuudha. Bultoo uummatan kana keessatti achittis kabajamtee mana maatii isheetitti dhuftee kabajamteetti mucaan kun. Inni dhufee maatii ishee uwwiseera jechuudha. Achis maatii isaa uwwiseera jechuudha. Firoottanii gurbaa isheettis gammadanii isattis gammadaniiru jechuudha. Banii gurbaa baganii ilma koo itti dadhabee barsiifadhee itti gamboqote. Isaan booda namoonni dargaggoonni kallattii garaagaraan jiran yookaan shamarran jiran ergaa abaluuf abaluuti. Nuyi galma keenya gahuudhaan maal gochuu qabna? Gara kuteessa ta'uu qabna kan jedhan barnoota isaaniitti jajjabaachuu jalqabanii, warri kaleessa dheengaddallee haala namatti hin tolle yookaan haala nama hin gammachiifneen deddeebi'aa turanii haala sana keessa deebi'aniitu jarreettan sana fakkeenya fudhatanii karoora isaanii qajeelfatanii jechuudha. Otuu kanaan jiranii jarreettan kana lamaan gidduu jettee galee jechuudha. Mucaan maal qabdi jedhee? Fuula qabdi. Mucaan fuula qabdu kana hiriyoonni isaa jiru miiga kan akka isaa barsiisan walga'ii deemuun jira, miindaa fudhachuun jira, mini isheen abaluu wajjin wal barte kan jedhu oduu isatti himan. Inni immoo oduu sana dhaga'ee ishee maal godha? Galee dhugaatii dur hin dhunne dhugee ishee mataa babbaqasuu jalqabe. Otuu kanaan reebuu otuu tumuu dhala tokko argatan. Maaltu isaaniin walitti buuse? Jette. Jette maal godha? Warra kaleessa dheengadda kabajamanii ulfaatanii mana isaanii diigee jireenya isaanii diigee jechuudha. Jetteetu anaaf isa gargar baasee nama har'aatiyyuu garaa naan kutan. Isa inni oduu bakkee dhagee dhugee galee mataa koo babbaqassee iddoo madaa koo sitti agarsiisuu hin danda'anaa jette. Har'a mucaa koo of biratti fudheen guddifachaa jira. Jette jetteen diigamee ila. Jette jetteen diigame malee kabajaaf ulfinaan. Inni yaaleera. Ishee garaa kutate jechuudha. Waan isheen hin godhin gootette ergaa jedhamee rukuttaadhaan dhiitichaan ergaa miidhamte isatti deemuun barbaanne isheen. Ilma kutatte. Ana iddoo duwwaatu anani iddoo duwwaan nagaa kanaan si'achi hin deemu. Waa'ee isaas dhaga'uun barbaadu qorichaan of galaafadha kan jedhu murtoo akkasii keewwatteerti jechuudha. Gargar ba'anii hafanii isheen yeroo namni biraan dhaqee jaalalaaf ishee gaafatu an jiiran qaba keessan galu kan jedhu murtoo akkasiin jirti. Ammarraa magaalaa Naqamtee keessatti hojii dhuunfaa argattee hojjechaa jirti jechuudha. Namtichi inni suni abbaan manaa suni achumatti Shaambuu jira, achumatti hojii isaa barsiisummaa isaatti fufee jira. Ammarraatti gaala isaa hin dhaabbatiin jira jechuudha. Shamarri hiriyaan taajjabaa keenya jaallate bultoo ishee akka hin diigamneef hedduu dhama'uu kan himu taajjabaan keenya hiriyaan isaa hamii fi oduu namootaan jeeqame bultoo isaa diigeera. Eeyyeen jaalalli dhugaa yoomiyyuu mo'aadha. Namni jalqaba dhugaa irratti hundaa'ee eenyummaa walii waliin bariin bultoo dhaabuun carraan isaa diigamuu hin darbu. Sababni isaas namni walii hin galle hin tura malee wal bira hin dhaabatu. Fedhii fooniif yeroof qofa gara walitti dhufeenyaatti seenuun jireenya ofii balleessuu irraa addan ba'u of hadheessuuf eenyummaa ofii balleessuudha. Keessumaa ijoollee shamarraniif kaayyoof galma kaa'atan osoo hin qaqqabiin darbees hawaasaaf maatii biratti akka jibbaman eenyummaa gadheessaa akka qabaatan ni taasisa. Kanaaf yoomiyyuu jaalalatti seenuun dura gama lamaaniin jaalalli wal qixa jiraachuuf wal jaallachuun wal kabajuu dursa waliif kennuuf amanamummaan jiraachuun baruun dirqamadha. Namni biroo bultoo uummateef itti seenuun gaaffii jaalalaa nu gaafateef nu dhiyaateef simachuun nurraan eegamuun jedha. Waan nu dhiyaate adda baasuun dirqamadha. Booda bultootti seenanii yaadaaf maatii ofii firoo ofii bittinsanii keessaa ba'uu waan dhufuufi maatii gaarii bultoo gaarii uummachuufis eenyummaa sirrii jaalala dhugaa fi amanamummaa wal kabajuu dursa waliif kennuu wal dhaga'uu jaalala gidduuf walitti dhufeenya gidduutti dursa dagaaguun qabaan jira. Ta'uu baannaan garuu diigamuun bultoof diigamuun eenyummaa ofii itti aanee waan dhufuu ta'a. Egaan qophiin guyyaa har'aaf jedhe kan kana fakkaatu ture. Anis qophicha qiqindeessuun isin biraan kan ga'e Aansiiraak Baqqalaan ture. Dhaamsa taajjabaan keenya dabarsuun qophii guyyaa har'aa asuma irratti goolaba. Horaa bulaa.